Malaayikaan Akkas akkas harkaan qabdu. walaakin ammoo haqiiqan jirtu Nabiyyichumaan haqiiqan beeka. jirtu zamanni akka zamana kanatti munaafiqni keessa baay'ate awwanni jala sararee himu an. Laa hawla Yoo abbaan walaa quwwata barbaadillee illaa yoo dhufe billah. abbaan barbaadillee yoo dhufe an dura dhaabbadheetillee qur'aanaa fi hadiisaanillee muhaajajaa isa godhuu danda'u. Zamanni akka zamana keenya kanatti munaafiqni keessa baay'atee as dura seenaa gubbatti waan galmaa'e natti hin fakkaatu. As dura seenaa gubbatti waan galmaa'e natti hin fakkaatu. Maaliif natti hin fakkaanne jennaan zamanni hundi munaafiqa mataa ifii qaba. Istaandaardii zamana isaa eeggatee adeemu. Zamanni keenya kana immoo munaafiqa zamana hunda walitti qabatee dhufe. Munaafiqa ka zamana hunda walitti qabateetu dhufe sii galee. Kanaaf zamanni Collection keenya jedhan zamana collection san munaafiqaa. federeeshina Kana kana fakkaata. munaafiqa federeeshina hundaa Akkasii jira bara. jennee Abu Mucaaz kiyya Rabbi isinirraa haa jaallatu. Rabbi obboleeyyan keenya warra da'awarra jiru Umrii hunda haa isin haa dheeressu. gargaaru. Namni keenya Amiin amiin. obboleeyyan kiyya Jazaakumullah. warri as jala deemee hadhagaa lafaa guurrachaa jiru mataa keessa na dhahuudhaaf taatu. Ha ustaaz Abu Mucaaz dhahuudhaaf taatu dhagaa guurrachaa jiru. Rabbi isinii haa laaffisu. Baarakallaahu fiikum. Ay, ay, ay. We never give up, Rabbi bro. isiniin jedhe. ja'a. Akkas. Jazakumullah. Jawaadha. Isin maali Rabbi quduwaadha isiniin bara. ja'a. Isiniif qaama taatee mi bo aboo nama tumamtan. Uma arrafamtan. Laa Silaa laa gaafa laa asirraa uleen warri uleen galu bar uleen isin. bar uleen bar uleen bar Subhaanallah namatu alhamdulillah galan. harri nama gooti. Taatii isa maadaam. Harri nama gooti Uleef uleen dura si uleen ooftii bareedu bar bar harri uleen. nama gooti. Harree lakka Akkas rukuttuun akkas caa bar fardinis. Irra goota. akkasi. Akkas akkas. Wallahi alhamdu wal minnaadha. Abshir Rabbi abshir fuula hundi durallee keessan. gartee rabbi xilaata nu Jazakumullah. Naa dhorkin. galatoon. Shuuf waan waan namaas du'aayii sii godhu du'aayii takkaa namni namaan godhin sii Amin godhu. amin. Haajir Rabbi xilaata sin akkasuma. dhorkin xilaata dhabdee Nabiyyoota hundaaf xilaata xilaata goone dhabdee jaamii rabbiin saboo. faayidaa dhabdee Nabiyyo nabi nabi akkas. hunda isaaniitiif xilaata. Akkas aduu Laa aduu xilaata godhee dhabdee fi jechuun hunda ati isheetu hin faayidaa jirti. dhabdee jechuudha. Ati waa takka Inni buusutti rabbi nu hin haa jirtu maaf laaffisu. namni si jibbaa horii hoggas. Akkas Si galee. Akkasii rabbi isinirraa haa jaallatu nagayaan akkas tu'aadha. akkas. إن أصبت فمن الله وإن Aamin aamin أخطأت ayya. فمن نفسي Inshallah ومن tika rabbi الشيطان keessan jedhu. Aamin. deebinee waan akka hirribaatillee haa yaallu mee nutis carraa keenya haa mokkoffannu. Assalaamu alaikum warahmatullahi Rabbi isin haa wabarakaatu. deebisu. Hirribni obboleessa du'aati jedhanii. Waalaikum salaam warahmatullah. Nagaan isin haa deebisu. وعليكم السلام Ayya ورحمة الله jazakumullah. وبركاته. Rabbiin بركة إن شاء Mu'aaz الله. ibn Jabal isin haa godhu. الربا قاري سنعته. Aamin Akkas. Allahumma. Umrii du'aa godhaaf inshallah. Nama ilmi السلام nama عليكم ورحمة الله man وبركاته. gartee man salaka ilman gartee nama ilmiidhaaf beeku alaikum salaam ilmi irra jiranii yuunivarsiitii walfa jaamiyaa jiranii rabbi isaaniif haa tiisu akkana namuu biyyaan baatan waan ni ba'uuf akkana kaan يا ilmiif baa والله kaan naggadaaf baa kaan fuudhaaf baa ربين بركة كيسا قابو. godaansa namni godaansa waanuma ba'uuf qabaa bara rabbi marakaa isaa qaba nama gartee yeroo كيسا. kanatti qabnu jaarraa kana qeeroon akka isaan hin jirtu barnoota ammayyaatii fi barnoota amantiitiin wal qabatee wal oofu isaanii rabbi irraa jaalatu alhamdulillah gartee hundaa ogaa maal goona ree nama kheyrii dubbatu hadiisa dubbatus dhukkuma يا irraa والله kaasanii oromoo tana عالمة maal goona قد ree ربين إسان jabaadha yaa فاتايس oromoo بإذن الله هيام ربيتين. Gama kaanii immoo abbaan barbaade yoo raadiyoo arraba ibsa illee guyyaan guyyaa raati oolee harfi raaraa hayaatii fi haadha eenyu hayya nasrii fi xayyiba lallabni hin dhaabbatu insha Allah Assalaamu alaikum. biidhnillah. ajaa'iba Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. alaikum salaam Baga nagaan jaata nama ooltan akkam dhuftan jirtu isin nagaa abu muwaaz keessan? halkan hirriba dhiistan Bareeda wallaahi alhamdulillahi galata rabbi. maadaamii keessan rabbi isin irraa atiisu asii Rakkoo hin rabbi qabu. atiisu amma Isin malee hin bareednu. ustaadha jirtan Isinis nu malee hin bareeddanu. Wal malee maal qabna maaliyyuu haa ta'u. Wal malee malee hin akkas bareednu yoo maal shakkiin ta'u qabu ta'eyyuu. Rabbiin shakkiin wal qabu irraa Wallaahi adda nu hin baasin. Hayi karaa rabbii irratti wal addunyaa baranne tana rabbiif addunyaa jecha wal lafti jaallanne. lafti tunu biyyee tana rabbi biyyee tana biyyee uumee biyyee tana subhaanallah aji alhamdu yaa rabbi networkiin qiyyaas tartiiban qabu jiran ani hin Nama Amma bareeda beeku jiraadha. egaa dubbadha. mataatu walleen abaan qaqqabu no telefoona tokkoon hin seene shabakaa qabu akkanumatti quraana waan tokko waan banamu jeete achirraa banee akkas godhe jirtani Garuu maaltu an are kan kooti naan jirra jettanii naan jedha dhiise gaafa malee waaru ummata. jirtu ogu jedhe jirra jedha Ustaaziin kukkutaan jiru? ani ben maal ta'e garee qaqqabaa jiraan Shabakaan ustaas ee jira garuu. Ustaaza qaqqabaa qaqqabeetiin jira qaqqaba networkiin. maal godhare be An keeti naan be jettanii naan dhiise malee ustaaziin naaf obsaa qaqqabaa be jira. inshallah tole kan biraatiin Dura dhufa dura kaa dura kaa hin be ammaa miti. hin ba hin ba hin ba be be Ibsaa koo naan jedhe. Way ibsaa koo, Lubbuu bareedaa koo. koo, Lubbuu koo. Wayyee. Qeerricha kiyyaa naan jee. Naan jee maal godhe? Mee maaliin siin jaarra deebiin hin jaa? Qeerroo kiyyaa naan jee. Way qeerroo kiyyaa. Wayyatti hiji qeerroon jedhin ati maqaa isaati waame malee hiji. Haadha faatee maal jette? Waan ofiis jalaa fudhatte. Qeerroo kiyya hin jedhin maqaa isaati waame maqaa isaati. Lakki aan qeerroo miti. Haa qeerroo takkaffaa bara. Yaa. No Jee no no. qeerroo kiyyaa naan jee. Andee likkichi No siin jaa. jechuun maqaa jaarsa kiyyaatiin waamin ka habiibti. An maqaa isa maqaa sirraan dha'u ati maqaa jaarsa kiyyaatiin waamin waan biraa jedhin ishee habiibti tiyya. Okay. Hin hinaafa ishee aarsaa na barbaachisu hunda kanfalee argadhe wallaahi. Way faatee tiyyaa dhiifama yaabo. Habiibti tiyya hin jedhiniin ishee qeerroo hin Alfi. jedhiniin. Uummata Habiibti. irraa rooba cabsitee fudhattee siin ulgaa rabbi. Biifuu namaa Haadha faatee gaa kaayiroo keessatti kalee nu qabanii gannu dhiisanii si qabanii amma gaa booda amma nuti as gubbaa wanni sii toon dhaqqabnuti. If eeggadhu. Maaliin si qaban eessatti? If eeggadhu ati amma naas siin jee. Eessa isin qaban? Asuma laal arab kanarratti si qabnaan galteechi nagaumaan gaasanuu ifirrallee ta'uu hin dandeessu hin beenye tana. No sanii miti bal. Warra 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 waraqata hin qabne qabaa jiran kan. Waraqanni maali? Urjiin keenya buluu qabdimi? Maali mandeeta qabdi? Hayi urjii fete yoo qabaatte habiibti yoo ati baxaaqa waraqata ittiin biyya kana jiraattu aayidii biyya kana hin qabaanne maal godhu ijoolleen biyya kana waggaa 8 as keessa taa'anii takkittiin isaanii aayidii hin qabanii nama muraasa aayidii qaba. Aayidiin hin dalaguun siin jee yaaboo. Si harkannaan Wallaahi aayidii dalagaani kun dheengadda meedaa labdoo qixxaa bita jedhee osoo deemu achiin na qabanii baajaajii. Haya. Kintaa achi teessee nyaattee kaa'ee wallaahi. Aan usuma laal usuma wanna jedhu diduu yoo qixxaa fuudhuuf akkana harka feestaalii hiixadhe namichillee achuma na hiixate. Aayaa. Ana immoo jechuudha anati amma ji'a takka turran na hafe bulii digdamii meeqa irraa qabdi. Sanirraa deebi'eetiin kan beellamallee qabaayyuu ani. Ani erga akka biyya kana dhufeen takkaayyuu wanna hin jenne waraqata malee wanna hin jenne. Hagga waraqaan itti naaf kennamtuufu ani fiizaadhaan ture fiizaa baasapoortii qaba waan ta'eef. An koyeeti seera malee jiraadhe waan ta'eef biyya kana seera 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 sirriitti wanna hin jedhan. Koyeeti seera malee jiraadhe akka hantuu taate. Mana keessa dhokataa jee. Uy, koyeeti nan takka gabbayee karaarra deemee hin beeku guyyaa takka. Naa qabayyoo akkas taate. Koyeetitti jechuun wannoodhaaf ani hin jiraa miti waan waraqata waggaa 8 waraqatan ala hojjedhe koyeetiin bar. Ati bakkee Garuu xalamaa koyeetitti akka amma biyya kanaatii miti. Koyeetitti yoo ati waraqanni kan kee irraa dhume yoosuu sii dhayan. Waraqanni kee irraa dhumnaa yoosuu sii dhayan. Ka'asii waraqanni kan kee kasiif kennamu ji'a jahaani deetee gaafa beellama qabsiifattu ji'a 10 12 sii qaban. Akkasitti eessa jira tere tanaa yoo si qaban isin dhiisan. Maal argintu? Biyyi Kaayiroo sun isintu bar warra Suudi Arabiyaatti qoflaa ture bar. Tanaaf rabbiin waan kana isin taasise. Kuweetitti wallaahi waggaa Uummata 2 biyya Arabaa siidhaani. uummata mana keessatti suuraa ka'u odumattanii suurummaa sanuu akka akkan ka'a. Amma hin jiru bar warri kaayiroo kunuun akka ilillii tonfaatii haala asiin dura jechuudha. Sargii jedhanii maal jedhanii amma geeffatanii warri kaayiroo hundi amma nama yaadaa ta'ee jira gizee an dhufe kanatti. Sargii wayiitu iyyuu hin jiru. Amma sargii argaa ama kaayiroo keessa hin jiru bar. Hin jirte. Hundi isaanii nama yaadaa ta'anii nadhama. Amma ammaa dubbii laal fagoo hin jirtu wanni marti. Wanni marti fagoo hin jirtu tana ta uummata keenya hin tuqina nuti kan jennee ta warra suutii iddoo kofaltanii ammaan tana. Daansii akshiin taphatuun hin jirtu walitti akkam. Suudi Arabiyaa taatan. No amma amma sirriitti mataa mataa hundinuyyuu hojii mataa isaanii dalagataa jiran malee. Amma dhiisanii dura sirri sargi ture asliin kun baatii bara. Kaayiroo biyya jaalalaa yeroo inni sa'a 24 jedhu yaa rabbi kaayiroo san na dhaabe yaa rabbi kaayiroo san na dhaabe rabbi fuudhee na dhaabe kaa kana rabdaa jedhee. Shurtaan eessaa eegale baree si amma dhufe ganaa sargii hunda hidhate. Takkaa sargii takka illee hidhate. Kan sargii tokkichaa yoo namni guyyaa tokko sargii sargiidha jedhee manaa bahee rabbi yoo na jarjarsu. Asii gisee hanqee dhaqu sargiin sargii sheekaati Allahu akbarii malee irra marsiin tun hin jirtu sa'aatii 6 yoo ta'e bahee gale. Haadha faatee dhugaan ammaan sargiin ni hirtee amma dhaluu tana. Kaayiroo Eh. hin dhaqu ani. Ililli. Haa ibsaa. Gaafa ayyaana wannoo dhaqa ayyaana warra carcar. Ayyaana Gaafa ayyaana warra carcar san itu maaltu gayaa kura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Inni baatee deema. Jamaa. Heeruma shamarran kaayiroo keessaa dhugaa rabbi.